Bismillah, alhamdulillah, wahda, wassalatu wassalamu ala nabiyyina ba'da. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan jaalatamtoonni hordoftoonni takkummaa ummata islaamaa hundi keessanuu baga jiraataniin isinin jaabboleeyyan islaamaa. Akkasumatti gaa nagaa walitti deebinee jirra maasha Allah. Alhamdulillah galanni rabbiiti. Arra barumsa addaatiin walitti deebinee insha Allah yoo rabbi jedhee wanni waliin ilaallu namoota quraana qara'uu barbaadaniif akkaataa itti quraana itti qaraanu karaa gabaabaadhaan akkamitti akka qara'uu dandeenyu wal barsiifnaan isiniin jaabboleeyyan islaamaa hundi keessanuu xiqqaa fi guddaa keessan dhiiraaf dhalaanu as dhiyaadhaa nu hordofaan isiniin jaa maasha Allah jazaakallaahu khayran isiniin jaabboleeyyan islaamaa. Akkamitti akka karaa gabaabaadhaan huruufaa taatu qur'aana akkaataa sheekha manuma keenya teenyee akka sheekni irra nuu ba'u daran akka itti irra nuu ba'uu danda'een akkaataa itti wal garsiifnu wal barsiifnaan isinin jaa. Appilikeeshina inni kuni barumsa kana kan nu barsiisu appilikeeshina san Play Store keessa dhaqnee buufanna. Akkasitti buufannee nu hojii turaan isiniin jaa karaa qophii teenya walumaan deemnee laallaan isiniin jaa obboleeyyan kiyya Play Store keessa seennaan isiniin jaa insha Allah. Play Store keessa seennee Al-Qur'aan goona. Qur'aan sattuma as ba'ee jira. Search goona. Eega kanatti as ba'ee amma kana keessaa baay'eedha Qur'aanni. Isa kana filanaa Qur'aan foor kajuu kana. Kana filanna. Eega kana filannee inni kuni maashaallah waa'ee hunda as jalaa qaba. Inni akkaataa saaxileen illee baay'ee jira garuu isa kana filannaa waaniin duraan buufadhee jiruu fi ooppiin jeetumaan seenaa bakka tana irratti tuqaa. Eega akkana tuqee akkanatti nu as ba'a bakka tana irraa duuba deebi'ee fakkeenyaaf inni isiniif fida inni akkana jiru isinii fida eega akkanatti isinii fide bakka yes jettu tana bakka yoo yes jettu tana download jetti yookaan yeroo dheertuu nu fudhata isin karaa gabaabaa wal barsiifna karuma gabaabaa kana irraa barta. Eega kana si as ba'ee suurota al-mu'min suurota baay'ee sii fide garuu ati jala kana karaa jalaa kanarra dhufte fakkeenyaaf eega kana dhuftee laaltee qul a'uudhu birabbi naasi kana irra dhoyna fakkeenyaaf kunoo moggaa tana irra dhoyna annaasi jaa irra dhoyna Daabloot nuuf ta'a. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس. Eega akkasitti laa irra nuuf deeme jechuun maasha Allah jazaakallahu khayran isiniin jaa irra nuuf deemee nu barsiisa akka sheekhaa daran yoo itti deeffachuu feenee akkuma sheekhaa sheekni hamma kanaa namni sheekhaa gisee nu barsiisu yookaan Tarma takka irra nuu ba'anii inni taraa meeqa irra nuu ba'uu danda'a eega taraa takka akkasitti bakka malikinnaas jettu tana maalikinnaas bakka jettu tana fakkeenyaaf itti haa deebi'u inni akkanumatti irra dhoyineeti kunoo bakka xiyyaa lameen duuba deebi'u bakka jala kana bakka siitingii fakkaatu tana walakkaa tana xiyyaa lameen walafaan deebi'u kana irra dhoyina kunoo lambara tokkoon nu as ba'a eega inninis Yeroo lambarri tokko nu as ba'e itti itti deebi'e jechuudha. ملك الناس. Maasha Allah itti deebi'e yoo itti deeffachuu feete sii galuu baatellee itti deebifta amma bakkuma tana deebita lambara lama ittuma deebifna. ملك الناس إله Haala irra deebi'e jechuun الناس. amma sii galutti. إله الناس إله الناس من Maasha Allah شر yoo feete itti الوسواس deebifta ulaangaa lambara saddeeti الخناس. kamaayyoo kun Yoo akkas goonee ilaan gara lambara saddeetii deemnee hamma ati irraa uftutti irraan deemu jechuu, hamma waan san sii galee bakka ofirraa irraa dabarsitutti. Maasha Allah. Akkasumatti yoo feete gusii as tuysee bakka jalaa kanarratti yoo feete xiyyaa kana tuyxee sheekotti as keessaa filatte jechuudha. Maasha Allah. Sheekotti feete sheeka bakka sii galuu kaati feetu filatte as keessaa gana abbuu kana yoo filadhee haaretti annaasii kanarratti download. بسم الله الرحمن الرحيم. Download godha. قل أعوذ برب Akkasiin isiniin jaabbalayyan islaamaa hundi keessanuu, jazaakallaahu khayran isiniin jaabbalayyan. Akkasii barnoonni keenyarraa asuma dhaabbataa. Barnoota adda addaa ittiin hanga walitti deebinutti nagaan turaan isiniin jaabbalayyan islaamaa hundi keessanuu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Tokkummaa ummata islaamaa share, share, like godhaa, ummata islaamaa hunda biraan gahan isiniin jaabbalayyan islaamaa. Wassalaamu alaikum.